Jirra jirtu harka fuunee akkam jirtan kabajamoo daawwattoota televezyiinii Dirreedhaa sagantaa afaan Oromoo kun qophii keenya qophii addaa torbaan darbee irraa itti fufedha. Torbee darbee gaa kutaa tokkoffaa obbo Habtaamuu Asaffaa Waaqjiraa hojii gaggeessaa waajjira qindeessaa hawaasaa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa damee Dirreedhawaatti itti gaafatamaa kan ta'an obbo Habtaamuu Asaffaa Waaqjiraa wajjin turtii keessattuu hidha haaromsa guddichaa wajjin wal qabate haala waliigalaa hidha haaromsa guddichaa eegalliirraa dhakaa bu'uuraa guyyaa kaayemeerraa hanga eebaatti kana jidduutti deeggarsa hawaasaa hirmaannaa hawaasaatii wajjin wal qabate tokkummaan hawaasaa sadarkaa biyyaatti mul'ate piroojeektiilee birootiif illee tokkummaa fakkeenya ta'uu qabu irratti marii bal'aa taasisneeti kan turre marii kanarraayis waa hedduu baratan jenneeti kan abdannu jechuudha. Kanaafuu obbo Habtaamuu Asaffaa wajjin turtiin taasisne kutaan lammaffaa keessattuu fayyadamtummaa haqa qabeessa galaana diimaatii wajjin wal qabate akkuma beektan galaanni diimaa dhimmi galaana diimaa ajandaan galaana diimaa ajandaa biyyoolessaa ta'ee tibbana biyya keenyatti hafarfamaa jiraachuun isaa ni beekama. Kunis kan ta'e fayyadamtummaa haqa qabeessa Itoophiyaan galaana diimaarraa waggoota dheeraadhaaf maqfamtee turte kana akkamitti dippiloomaasii haala nagaa qabeessa fayyaa qabeessaa fi bifa nagayaatiin dippiloomaasii nagayaatiin deeffannee akkaataa fayyadamuutti danda'u irratti waltajjiileen garaagaraa uumamanii irratti mariin taasifamaati kan jiru. Itoophiyaanis waltajjiilee addunyaa irratti fayyadamtummaa dippiloomaasiidhaan fayyadamtummaa haqa qabeessa galaana diimaatii wajjin wal qabattee waamicha garaagaraa taasisaa jiraachuun sochii garaagaraa taasisaa jiraachuun isin yaadatama. Sochiin kun ammallee itti fufeeti kan jiru kanumaa wajjin wal qabatee obbo Habtaamuu Asaffaa Waaqjiraa as istuudiyoo keenya jiranii kutaa lammaffaadhaan dhimma galaana diimaa irratti bal'inaan kan haasofnu ta'a jechuudha. Kanaafuu obbo Habtaamuu Asaffaan turtii waliin taasisaa jiran kanaaf maqaa keessan maqaa kabajamtoota daawwattoota keenyaatiin ammallee irra deebi'uudhaan galatoomfachuu barbaanna. Saganticha isin biraan gahuudhaan ani Anwar Muhammad isin waliin tura. Gama teeknikaatiin immoo Tasfaafuu Bayyanan waliin turanii kanaafuu turtiin keenya ammaas itti fufaa akka waliin turtan gamanumaan isin affeerra isin jenna. Obbo Habtaamuu Asaffaa ammaas irra deebi'uudhaan isin galatoomfanna. Amma immoo keessattuu hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa ajandaa san xumurree gara fayyadamtummaa haqa qabeessa galaana diimaatii wajjin wal qabate ajandaa qabannee isin wajjin marii kan taasisnu ta'a. Mi gaafii keenya isa duraa kan goonu akkuma beekamu sadarkaa biyyaatti fayyadamtummaan galaana diimaa kun ajandaa guddaa ta'ee waltajjiilee garaagaraa irratti mariin irratti taasifamaa jira. Qorannooleen hayyootni garaagaraa irratti mari'achaa jiranii hawaasni idilee irraa kaasii hayyootni garaagaraatis marii garaagaraa qorannooleen garaagaraa taasifamaa jira. Waltajjiilee addunyaa gurguddoo irratti illee waa'een fayyadamtummaa galaana diimaa kun ajandaa ta'ee dhiyaachaa jira. Mee ajandaan kun wayita kanatti ka'uu isaa akkamitti ilaaltan isin? Ajandaan kun amma ka'uun isaa waan yeroo isaa eeggate ammaan duras garuu ajandaan kun ka'aatuma ture. Mootummaan Addawaawii takkaa'u mootummaan Ihaadig zamana dubbiin kun ka'u hacuuccaanis numa ture. Wanni kun akka ukkaamamu galaana diimaa kana kanu dhabse akka dhabnu kanu godhe dhaaba kana dogongora hedduutu bakka kanatti dalagame. Haa ta'u yeroo sanis wanni kun akkamitti jedhamee numa ka'ayu garuu ni ukkaamamaa ture jechuudha. Amma immoo mootummaa jijjiiramaa waan kana ajandaa godhee biyyattiin tun haqa maletti bahara diimaa kana dhabne achi keessaa baane kanaaf achitti deebi'uu qabnaa jedhamee ajandaan ka'uun isaa waan guddaadha jechuudha. Ka dura biyya keessatti ka'e biyya keessatti har'a lammiin Itoophiyaa waan kanarratti walii galeera jechuudha. Bahara diimaa kanatti deebi'uu qabna argachuu qabna ka jedhu irratti sadarkaa biyyaatitti irratti walii galameeti
gara sadarkaa addunyaatitti dippiloomaasiidhaan deemaa jira jechuudha. Lammaffaa kun gara addunyaatitti dippiloomaasiin deemuun kunis amma immoo fudhatama argateera jechuudha. Kanaaf lamaanuu irrattuu ni dalagame jechuudha. Ka duraa biyya keessatti dalagame. Ajanduma kana kaasanii lammii Itoophiyaa hawaasa kana akka ajandaa kanarratti akka walii galu taasifameera jechuudha. Ka kanaa dhumeera jechuudha. Ka lammaffaa immoo sadarkaa addunyaatitti gama dippiloomaasiitiin waan kana dhiyeessanii achirrattis injifannoo argachuu, achirrattis biyyootiin dhugaa Itoophiyaan laga bahara diimaa kanatti deebi'uu qabdii, argachuu qabdii ka jedhu irratti har'a addunyaanis biyyootiin hedduu nu deeggaraniiru jechuudha. Amma gara raawwiititti deemudha. Dalagaan biyya keessattis dalagnu xumurameera. Dalagaan sadarkaa addunyaatittis dalagnu immoo milkaa'ina guddaa agarsiiseera jechuudha. Kanaaf Itoophiyaan haqa qabdii. Maaliif osoo Eertiraan fottoqne dura bara dargii jedhamee mootummaa himamu sanitti bahara diimaa kana ni qabnaa keenya ture. Buufanni doonitis lama qabaa turre jechuudha. Matsiwaa fi Asab. Amma lamaanuu dhabne achi keessaa baane. Kanaaf achitti deebi'uun haqa akka qabnu addunyaan nuuf beeka jechuu kana. Deebi'uu akka qabnu haqaan maleetti keessaa immoo buufata doonii Asab kana akkaataa itti dhabne haqaan maleetti akka ta'e namoonni beeka jechuudha. Kanaaf amma sanitti deebi'uu irratti fudhatama dippiloomaasiitiinis ni qabna. Deeggarsa hawaasaa ka biyya keessaatii fi ka diiyaasporaatis ni qabna jechuu kanarratti. Kanaaf lamaan kun xumuramanii amma gara raawwii deemutu hafaa jechuudha. Mee keessattuu galaanni diimaan kun faayidaa istiraatiijiyaawaa baha Afrikaa irratti qabu akkamitti ibsitame? Galaanni diimaa kun akka agartutti nuti osuma isa bira jirru kiiloomeetira 40 caalaa miti kan nurraa fagaatu. Garuu Chaayinaan, Ameerikaan, Jaappaan biyyootiin adda addaa Jibuutii dhufanii dachii kireeffatanii kaampii ijaarratanii bahara diimaa kanatti as dhufanii jiran jechuudha. Nuti immoo ollaadha. Kanaaf nutis isaan dura bakka kanatti argamuu qabnaayyuu haa ta'u immoo wanni adda addaatiin hilaan gammaa wanni kun harkifamaa as tureera. Amma immoo garas bahuun keenya waanuma hin oolle jechuudha. Istiraateejiidhaaf baharatti bahuun guddina biyyaatiif waan guddaadha. Birmadummaa biyyaatis ka dhugoonfamu dhibbaa dhibbatti biyyattiin takka birmadummaadha. Ni qabdi ka jedhamu access to the sea takka immoo baharatti yoo achi baate birmadummaan biyyaa guutumaa guutuutti wannidha jechuudha. Maaliif meeshaa galchita. Meeshaa galchitu meeshaa waraanaa ta'uu danda'a. Meeshaa biyyattiidhaaf iccitii ka ta'e galchita ta'a. Kanaaf buufata biyya biraatitti katti fayyadamtu yoo ta'e wanni sun hundi sirraa ilaalame jechuudha. Ni sakatta'amaan ilaalama. Maal galchiteenis biyyattiin sunis ni beeyti biyya biraatiifis ni gurgurti jechuudha. Keessaa nuti immoo gaafa Afrikaa kana keessatti diinota hedduu qabna. Diinota taarika irraa kaasanii ilaan gammaa diinummaan isaanii kan irraan dhaabbannee jiru. Kanaaf iccitiin keenya garas deeme jechuudha. Meeshaa kana galchan, san galchan, kana baasan, kana godhan. Kanaaf buufata kee yoo ka qabaattu ta'e bahara sanitti yoo ka baatu ta'e maali iccitiin kee kunis
citiin biyyaatittis ni eegame jechuudha. Citii waraanaati kun. Kunis ni eegame jechuudha. Ta biraa baasiin ati baastu buufata biraa yoo kireessitu amma Jibuutiidhaaf nuti waggaatti doolaara biliyoona 2 ol kafala. Waggaatti biliyoonni 2 doolaara waggaadhaan silaa warshaa ijaare akkam waggaatti warshaa takka ni ijaarra jechuudha. Waggaatti waan takka karaa ni ijaarra jechuudha. Waggaatti wanni sun opportunity cost waan jaaniin silaa achitti baasuu baadhee garamittiin baasaa jettee ka yaaddu ta'e achitti ka baasnu kana silaa warshaa itti ijaarra karaa itti ijaarra waa meeqa itti goona jechuudha. Kanaaf guddina biyyaatiif buufata mataa keetii yoo ka qabaattu ta'e waan guddaadha jechuudha. Inni mataan isaa guddina fide jechuudha. Maaliif baasii achitti baastu maaliif namni buufata doonii ka ifii hin qabne namaaf gabbara jechuudha. Namaaf baasta jechuudha kiraa. Yoo kan keetii yoo ta'e immoo akkuma kiraa manaati bar. Ati amma yoo mana ifii hin qaban kiraaf baastame. Okay, silaa yoo mana qabaatte yoo kiraadhaaf ka baastu sun maal ta'a? Waan biraarratti mana biraatis ni ijaara jechuu bar. Dubbiin akkasuma kunis waan ofii yoo ka qabaannu ta'e biyyattiinis ni guddatti tokko kana. Lammata waan namaati buufanni ati itti fayyadamtu. Lolli ka'ee buufanni sun yoo ka dhaabbatu ta'e eessarraan galchita. Waan kee yoo ka ta'u ta'e san humna waraanaatinis humna waraanaa ka bahararra jiru beete saniinis security buufata sanii eegsiste meeshaan kee achiin akka galu numa goosiste jechuudha. Waan namaa yoo inni ka goonu ta'e amma Jibuutii keessatti yoo rakkinni ka uumamu ta'e biyyootiin achi jiran biyyootiin adda addaa isaan yoo wal jeeqanii agarteerta yeroo huttiin rabshaa uume saniin asiis erguu dadhabne achiis dhufuu dadhabame jechuudha. Kanaaf waan ofii yoo qabaatte hoo waanuma karra ifii saniin meeshaa galfatte jechuudha. Meeshaa sin ergatte jechuudha. Kanaaf bahara diimaa kanatti bahuun faayidaa istiraatiijii ka ta'an waa hedduudhaaf nu fayyada jechuudha. Kanuma wajji wal qabatee roga dinagdee hawaasummaa fi siyaasaatiin galaana diimaa kanatti dhiyaachuu dandeenye aksas godhuu yoo dandeenye faayidaan rogoota garaagaraatiin argannu abbummaadhaan maali? Amma durattis tuttuqne tokko dinagdeen kee buufata doonii kana qabaachuun mataan isaa guddina guddaadha jechuudha. Dinagdeedhaaf gumaachi inni qabu biyyootiin buufata doonii qabanii fi kan hin qabne wal qixan guddatan. Ka qabu dafee guddata. Kan hin qabne immoo suuta harkifatee guddata jechuudha. Ka qabu kun immoo advaanteejii qaba jechuudha. Guddachuufis advaanteejii guddaa namaa kenna jechuudha. Maaliif baasii guddaa sirraa kaasa. Baasii agartee kiraadhaaf ka baastu san sirraa kaaseetii gara dinagdee seena jechuudha. Mee keessattuu yaada amma ka'ee akka ajandaatti sadarkaa biyyaatti adeemaa jiru kana dhimma galaana diimaa deeffachuu kanarratti hawaasni haala kamiin hirmaachuu qaba? Sagalee isaa akkamitti dhageessifachuu qaba? Sadarkaa idil addunyaatti waan kana galmaan gahuudhaaf hawaasarraa maaltu eegama? Maaltu nurraa eegama nu hundarraa? Wanni guddaan maali? Kun biyya keessattis waan irratti dalagamaa jiru ammaan duras dalagamee hawaasni biyya keenyaa ajandaan kun ka'uu isaati ka dura ka dalagame hawaasa kanarratti. Hawaasni biyya Itoophiyaa ka diiyaaspooraa jirus lammiin Itoophiyaan bahara diimaa kanatti bahuu qabdii argachuu qabdii ka ja'amurratti walii galameera jechuudha. Wanni guddaan san biiti tokko karoora mootummaan ajandaa mootummaan baase kana qaamaa qalbii yoo ka deeggaru ta'e
mootummaanis legitimate ta'a jechuudha. Fudhatama qaba jechuudha waan kana yoo kaase sadarkaa addunyaatittis sadarkaa biyyaatittis deeggara qaba jechuudha. Yaada nama hundaa ta'uu Yaada nama hundaa ta'eera amma ka biyya keessaa homaa shakkiin qabu jechuudha. Ka biyya alaatis maali dippiloomaasiin jabinni kee ka mul'atu maali biyya keessatti yoo yaanni ati qabdu yoo fudhatama argate sadarkaa addunyaatittis fudhatama argate jechuudha. Maaliif lammiin Itoophiyaa guutumaa guututti je'amuu haala danda'amutti waan kanarratti wanni isaa ibseera jechuudha. Deeggarsa isaa kenneera jechuudha. Kun waan guddaadha. Har'a ajandaan buufata doonii argachuu fi gara bahara diimaatti bahuu lammii eenyu yoo gaafatte bahuu qabna. Haqa mootummaan ajandaa kakaase kun sirriidha. Ni deeggarraas hin ja'a. Namni balaaleffatu hin jiru jechuudha. Sadarkaa uummata mormitoonni siyaasaatis ka biyya kanaa ajandaa kana fudhataniiru jechuudha. Ka isaanii godhataniiru. Ajandaa biyyaati gaa. Ka dhimma siyaasaati ka keessaati miti wanni kun ka ajandaa biyyaati. Ajandaa biyyaa kanarratti hawaasni guutumaa guutuutti irratti walii galeera jechuudha. Kanarraa immoo gara alaatitti dippiloomaasiidhaan yoo baasne immoo biyyootii nuti waan kana geenyeen hundi nu deeggaraniiru jechuudha. Argachuu qabdanii. Garuu akkamitti argachuu qabnaa ka jiru immoo karaa nagaatiin akkamitti argamuu danda'a ka jiru immoo fakkii takka takka kaasneetis irratti haasa'uu dandeenya. Biyyootiin buufata doonii kan hin qabne akkamitti buufata doonii argatan biyyattiin agartee land locked ka ta'an akkamitti access to the sea takkaa'u buufata doonii argatan ka jiru. Fakkii Saawudii Arabiyaatii fi Joordaaniin sii kaasa. Joordaan land locked turte. Buufata doonii hin qabdu. Access to Red Sea achitti bahuu hin qabduyyuu. Saawudii tarkaa qaba. Kanaaf biyyootiin lamaan wal tahan Saawudii fi Joordaan bara 1935 akka lakkoofsa faranjiitti akkamitti wal ta'an Joordaan Saawudiidhaaf lafa dachii lafa qonnaaf ta'u dachii hektaara 7,000 Saawudiidhaaf kennite. Saawudiin immoo Joordaaniif bakka lamatti galaana diimaa kanatti akka baatu akka buufata doonii argattu kaaree meetira 6,000 ka ta'u kun egaa bahara beete 6,000 ka ta'u itti kennite jechuudha. Akkasitti wal jijjiirrataniiti Joordaan buufata doonii argachuu dandeesse jechuudha. Kun muuxannoo guddaadha. Karaa nagaatiin jechuudha. Waa kennite irraa fudhachuu. Nuti amma maal jenne muummichi biyya keenyaa Dr. Abiy Ahmed maal jedhan bu'uura kana yeroo kaasan kennine fudhachuudhaan sattooba maqaba akkasiin argannaa jedhameeti maal kennina nuti tokko aksiyoona airlines irra biyya buufata doonii nuu kennu Eertiraa haa taatu fakkiif Somaaliyaa haa taatu Jibuutii haa taatu whoever garuu airlinesiin keenya international world classdha beekamaadha bu'aa guddaa qaba jechuudha profitii guddaa qaba jechuudha. Kanaaf achirraa persentiidhaan fudhadha. Persentii 20 30 whatever fudhadhaatii buufata doonii san nu kennaadha tokko. Lammata teeleen ni jira. Teeleen raayis aksiyoona fudhadhaati. Okay, lagni hidhni Abbaay kunis elektiriika ni gurgura.
waggaatti biliyoona doolaara tokko ol achirraa arganna. Gara fuulduraattis guddachuu danda'a wanni kun. Kanaaf achirraayis aksiyoona fudhadhaa. Ta biraa ka ta'u gaa maal akkuma Joordaan kanatti immoo dachii qonnaa fudhadhaa buufata doonii nu kennaadha. Kenninee waan fudhannu jechuun bilaashii miti kan nu kennan. Kun karaa nagaatiin yoo godhamu ta'e akkas. Ta biraa Poolaand fakkiif laand lookdi turte Jarman ni kenniteef. Akkanumatti immoo yoo asiin bahaa yoo nuun jaanis bargaari. Maaliif si hidhan? Lama asitti Koongoo Kinshasa gamasiin Angoolaatu jira. Kooriidara waa xiqqoo takka akka bahara wanni sanitti akka dhiyaattu goote jechuudha. Kanaaf ni danda'ama karaa nagaatiin yoo histiin hin jiraanne jechuun abadan Itoophiyaan bahara diimatti bahuun qabdu at any cost yoo hin je'amne karaa nagaatiin yoo ka dubbannu ta'e nurraa waa fudhatanii ka isaaniitis nu kennanii karaa nagaatiin akkanatti waliin guddachuu ni danda'ama jechuudha. Muuxannoon addunyaa kana waan kanaaf lollis hin barbaachisu. Akkuma Joordaan san dachii wal jijjiirree jechuudha. Joordaan dachii kennite tun immoo buufata doonii kennite jechuudha. Kanuma dubbiin as simple as this. Amma kanaan yaalamaa jira jechuudha. Amma diriddiriin keessatti godhamaa jiru just waanuma akkanaatiin dubbii kana yaawannii goonuudha, seetilaa goonuudha. Yaaliin Itoophiyaan godhaa jirtu bifa kana fakkaata jechuudha. Nuti amma naashinaal intarestii wadaba argachuu jenne bahara diimatti bahuu jenne this is our national interest. Eertiraanis akkasitti naashinaal intarestii Itoophiyaa wajjin walitti hidhamte dalagaadhaan dinagdeedhaan biyya san guddisuu kun naashinaal intarestii isaanii ta'uu qaba jechuudha. Itoophiyaa fayyadamuu Itoophiyaa wajjin yoo Eertiraan dalaguu baatte gara kamiinuu guddachuu hin dandeessu biyyattiin sun. Maaliif hidhaan ishii hireen ishii biyya kanaa wajji jira. Oomishni biyya kanaa deema warshaan achi jiraniifu biiraa faabrikaa ni qaban fakkeef. Asmaraa biiraa faabrikaa. Molotti. Okay. Wanni garbuun asirraa deemu malee achi hin oomishamu. Alaa fidde jechuudha. Very costly. Ta biraatis ni qabda. Wanni carqaa carqii kan huccuu oomishu. Okay, jirbiin as jira. Asii yoo deeme malee hin ta'u. Kanaaf dinagdiin Itoophiyaa fi Eertiraa yoo walitti hidhame lamaafuu biyyattii lamaaniifuu faayidaa guddaa qaba jechuudha. Keessaa'uu Eertiraadhaaf. Dinagdee biyya saniitiif sossootuudhaaf dirqama jechuudha. Aadaan keenya tokko, afaan keenya tokko wajji turre. Siyaasaatu addaan gargar nu facaase malee wajji turre. Kanaaf uummata wal beeku. Amma rakkinni ka ta'e maali? Mootummaa gubbaarra jirutu kun akka hin taane akka dinagdeedhaan jabaa akka hin uumamne dalagaa jira jechuudha mootummaan Shaabiyaa. Malee yoo sun ka jijjiiramu ta'e takkaa immoo yoo qalbii bitatee ka wayyaa'u ta'e wanni kun faayiduma isaaniitiif jechuudha. Faayidaa waliiti jechuudha wanni kun. Waliin guddannaa hiree takka qabna ollaadha. Addaan muramteetis muramuu hin dandeessu. Kanaaf wanni gaarii ka ta'u maali? Amma fedhii Itoophiyaan tarkaanfachiistu kana yoo deeggaran isaanis wajji guddatan jechuudha. Itoophiyaan hamtuudhaaf hin deemtu. Asa booraruu deemti, akkana godhuu deemti, san godhuu deemti. No sanii asittuu kunoo akkanaan addunyaan waa wal jijjiiraa jira. Nutis part of this addunyaa miti. Kanaaf akkanaan nutis wadaba arganne
isaanis waa argatanii akkasiin waliin guddachuu numa dandeenya jechuudha. Lola fiduu jiru. Buufata doonii takkaa'uu Itoophiyaan bahara diimaa kanatti bahuu qabdii argachuu qabdii kajaamu sun abadan inuma ta'a kun. Inuma argachuu teenya akkuma wanni laga hidha haaromsaa eebbisnee akka gammannee sanitti kanus immoo gammachuu lammaffaa guddaa ta'a jechuudha. Egaa yeroon isaa boruu iftaanii waan akkasii jechuu hin dandeenyu garuu guyyaa takka waan kanas waliin baanee akka gammachuu keenya ibsinu abdiin qaba. Galatoom Alfaadhaa Obbo Habtaamuu Asaffaa jira stuudiyoo keenyatti as dhuftanii turtii bareedaa kana nu waliin taasistanii hawaasaafis wantoota ergaa babbareedoo kana dabarsuu keessaniif galatooma Alfaadhaa horaa bulaa isiniin jenna. Egaa kabajamoo daawwattoota keenya gaa qophiin keenya addaa keessattuu kutaa lamatti adda qooduudhaan hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa fi keessattuu ajandaa wayita ammaa kana ta'ee kan deemaa jiru fayyadamtummaa haqa qabeessa galaana diimaa wajjin wal qabatee sagantaa lamaan isin biraan gahaa turre. Kana fakkaatu ture egaa saganticharraa waa hedduu akka irraa barattan abdii guddaa qabna. Keessummaa keenya Obbo Habtaamuu Asaffaa jiraatii fi sagantaa kana qopheessuudhaan kan isin biraan gahe Anwar Muhammadi gama ogummaa teeknikaatiin immoo Tasfaahuun Bayyana waliin ture. Hunda isaaniitu galatoomfachuun barbaada maqaa keessaniin jechuudha. Isin kabajamoo daawwattoonni keenya immoo sagantaa keenya amma xumuraatti nu waliin taatanii daawwachuu keessaniif galanni keessan guddaadha. Galatooma Alfaadhaa isiniin jechuu barbaanna. Nagaatti.